Resuma jalechun rufa bo har siti Resuma jalechun rufa bo har siti irra deebuudhaan akkam jirtu kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya amma yeroo keessummaa qophii waamara raadiyoo oromiyaa irraa isin dhiyeessuu irra geenyee jirra. Egaa akkuma beekamutti qophii kanaan namoota muuxannoo fi ogummaa isaanii irraa waa hedduu hubachuu dandeettanii fi akkasumas wantoota miira isin tolee mukuus hin baasan namoota dhiyeessan ogeeyyoota adda addaa isin dhiyeessaa turree jirra. Arras ogeessa tokko keessummaa qophii kennaa waamara kana godhannee jirra. Keessummaan kennaadhaa weellisa. Fi ogeessa teknikaa Hisqiyaas Mazammir. Weellisaan kun dargaggeessa reef lafaa dhufaa jirudha. Haa ta'u malee hojiilee gurguddoo babbareedan hojjetaa jira. Akkasumas dandeettiin sagalee isaa fi fedhiin isaas guddaa waan ta'eef iddoo guddaa asii olii irra ga'uu danda'a jenneeti yaanna. Hundi kennaa kaa weellisoota hojii uummata Oromoo hojjetan jajjabeessuun wanna nurraa eegamudha. Nu faana dura qophii keessummaa waamara raadiyoo Oromiyaa irraa isin dhiyaataa jirra. Hisqiyaas Mazammir teknishaan asiin jennamoo weellisaa jennamoo lachuu jenna lamaanumaan jenna weellisaa teknishaan jennes egaa dhaggeeffattoonni akkasi hubatu. Meeqa Hisqiyaas jalqabeessa dhalattee guddatte? Egaa dhaloonni kiyya Harargee Bahaa Aanaa Malkaa Balluu bakka jedhamtutti hin dhaladhe magaalaa Adaamaa keessatti hin guddadhe. Ijoollummaan hanga kutaa lamammoo kutaa sadiitti Harargee achudhee Aanaa Malkaa Balluutti hin baradhe. Elementarii kan hin fixe asuma Adaamaa keessatti barnoota isaaniillee agasumarra dadhabaa illee ta'uu baadhu. Achittiin jalqabee kutaa lamummaa achitti baradhe. Achiin as dhufee as mana barumsaa Adaamaa lakkoofsa lamattiin saaga saddeetii elementariif ta'e achiin 9:10 mana barumsaa sadarkaa 2ffaa gooroo 10:00 xumure akka carraatee qabxiin naan dhufne. Achiin balaa ta'uu Adaamaa achi galee ogummaa oduu viidiyootiin baradhee leevil 4 achi eebbifame jechuudha. Ogummaa gulaalli viidiyooti moo beekumsuma viidiyooti? Barnoonni achitti baradhe meeshaalee elektirooniksii suphuu kana televizyiinii waan akka suphaati. Waan akka simbaa. Irra caala uummanni baay'eettiin si beekaa dhufe hojii weellisuu fi weeddisuu kana yookaan artistummaa muuziqaa kana. Jalqaba waa'een muuziqaa akkamitti si keessatti uumamte? Eessarraa si hawataa dhufte? Egaa ijoollummaa eegalee sirba fedhe haa ta'u meeloodiin isaa yoo natti tole Amaariffaas ta'ee Oromoffaas ta'ee sirboota Hindii waan akkanaa kana jira. Ijoollummaatti muuziqaa naan dhaggeeffadha malee hin sirbu. Egaa gara artii kana amman dhufe. Egaa erga teekinikaa eebbifame booda ogummaa kanaan ogummaan achitti baradheen dhaabbata raadiyoo Oromiyaa keessa gale. Achiin booda hiriyoonni kiyya isaan biratti. Sirboota yoo dhaggeeffannu yoo naan sirbu ati sagalee qabdaa maaliif sirbine maal kanaa kanaa jennaan maalitti gale. Sirba durii ka'een nuti kan dhaggeeffattee si hawatee sirbaa turte? Sirba Doktora Kabajaa Artist Aliyuu irraa baay'een jaalladha. Sirba Doktora Kabajaa Xilaahuun Gassasa Oromiffaas kana maaliffaas nan dhaggeeffadha. Ni jettas? Na yaalaas. Meeqa doktoroota lamaaniyyuu ka sirboota hedduutu jira. Meeqa Alii birraa ka jaalattu keessa ka yeroo mara kophaa keetiis haa ta'u yoo sitti tolus gugumtu mee tokko keessa? Sirba Doktora Kabajaa Artist Alii birraa keessa. Yaatan foku jirtu jaalalatu ijoollummaa hoggayyuu sin yaada galgalaa ganamaa jaalalti adda fakkaataa hin qabdu daafinaa dirmadhu jirutu yaalubbu. Sirba kana baay'ee jaalladha. Baay'ee sitti tola. Doktorri Kabajaa Artist Alii birraa sirboota baay'ee qaba. Sirboonni isaa baay'ee ciccimoodha. Walaloon isaas baay'ee bareedu. Aan hoggayyuu. Sumayyaata galgalu barnumaa naata aan hoggayyuu. Sumayyaata galgalu barnumaa naata ifi rafaa bultaa. Hirribaa mi'aawaa. Aan hirriba dhabee naa himimee dawaa dawaa dawaa. Sirba kana baay'ee hin jaalladhu. Ansi jaallee. Riba miyawa, an riba dabe.
nahimi medwa jawa toleka ega iske asamma kanne Ali Birrati kan jenne kan doktorota lamani kesayu heddu yalta garwato kan doktorota kabajamtota artiste Ali Muhammad Birrati fi kan tlaunga sasa yala nanjete be kan tlaun kesas ka dagge fitu gurabu nulat haya doktora kabaj artist tlaunga sasa ke sat isatukko akam naguma fayuma iryan kabu kopuma uftena lan tusgaruma akam naguma fayuma hiryan kabu khopuma uftena lan tusgaruma akam naguma fayuma akam naguma fayuma hiryan kabu khopuma uftena lan tusgaruma akam naguma ega welewani welisota angafota gurguddo kanin ye woltaji argatte fa achirratti sirbita mo ko makan ke fa yerobo ganna ke tiyo khara e maltu dem tu fa gungumta akam yeron bakka wajittille nanda ke fada manatis shakal ofis jolle ojin hiro tri ojin shakalla sagale bari da qabda mari misir bin yanan jolle ga fadetin gara welu katole mega kambrasi kan welisota hararge kesa kan sirbota tamojette ulfakatus jira isan sannis me daggefeto sa kajetto jirate aya welistoni be bekamun jirani hararge da bahan sirbot welisa adamharun bayin jarada sirba jalqaba sanirle sirbuma isa kanin jaladu kesa isa tokkon yedeloti jire wedelolit debale gara shagoyi fide ojjedde me jedi sim sirbati le fana gandi aya akainiti durate ojjetti durasi jada adunya tanarra simalen jalane garanan jabatin meka walindamne adunya tanarra simalen jalane garanan jabatin meka walindamne nakiyone to tai janandite lakay kalbi to tai janandite kansiyane yada mana hirar site adunya tanarra kanichade ma sirbi toleka sirba welisa ngafa adam haruni kan inni durdur sirbe ka isafa irratti hundofte kan ke kajalka wajjette me sanirra ka ye delo isa qayyabatte kan ke tijjirte wajjette kan ke jedime duka ferra ye delo sa gara shagoyitin fite walalosti kotti dabaletin kana yidi sirbe ga adunya tanarra simalen jalanne baretu akageti barbade narganne garanan jabati ikawadindanne ikawadindanne basani yero jattu sagalen kelle akasmasi hallikes klipi ratakamulatute hallikelle nama yero dera ojjete be komsas ubanno wansani sirat gab bilchinna no jadalton akam bilchesite to kitakaji igani dendetti qabun ojjechu daf yarera julin bayen jiran kanagargaran wodolulle barrese kanin menalala jadetti agarsi sidi julin welstone jirani weldisa dessalen bikama studio ti dan muzika kini sulle antana tafarra jadama abu studio jadama enille baye nagar garira hagan dandawe alira amma ke sumanus muzika kan sagale injeran sunje chada tayet tujirti jere gumur sa jadama gumur san ka nemne harargi tadarteni bika harargi tiwani dadif adakiya sagale na kamisi baiga no ba ka kiba sa esi tu oje damo yarmajan me si lena jadi awi awi kan ni gani gari kana nakiya one do
tole yani si dufe mal fakkata erga shaggoye sano jette umani nafudatera kana mota baye detti bekera sirbasani wani nani inegne umani na kanira baye gari tole ya dabare da si kanne nani baye ya dabare da na kanne kana fu agamsi onne baye ne onne cise acuma in ka inturre waga to kwa kana gas sirbala mafaka yette gadise sirbike la mafama jere me dagge fato te yadeci ene durana kottu tokofa jeetin base islam mafamu na kottu lama jeetin waga silana kottu ka jalgaba mujayyo bakato kottu na kottu mal siadeera enni kuno sina clipperte jenne ene duran gab sineti tikom lisera sina isas wan dumne fi islam mafakarati fitun kabereetin islam mafakarati slogole etti sentecha na kottuntuni si igual kabati la tamo sirba dama runi jakafte kira yedolo fute mbare dete ujete ega sina kuni sina dugati sina kiyam tigaru riyata kun kaba sina isati isachana wanin jurufi wanin daga wanin argef isuma sanin gara adam harun tisiyon fidu wolmam nademi walite dufe walite nadufe achin walalote barrese me sile dagge fatota si sagali sirba sampana bufna aya onen kokol kulun arsi jalata balbalasa bane ta isi egata jirunatin tolle yomumana dufta onen kokul kulun arsi jalata balbalasa bane ta isi egata jirunatin tolle yomumana dufta Ibitajalala narandam narthikab siste enyu kabajate lojiya opakona difte badinke bayate lojadiya desakona mide Sira pura jate Mahunda ngarati kabate Sinta tunan janani Naftata sihin jate Ndara jal sise Eku si abjate Ibidja jalala Ibidda jalala narandamne narratikab siste enyu kabajate kalodiya nkopa kuna difte mejete kasjadenti tole kabjamtota dagge fatota kenya ke summan ke na adda welisa iskias mazamrida ega sirbasa lamafa ammatan sine isina ferra nufana turase ningen Arrasijan
jaalata balbalasa bane taes egata yurunatin tolle yomana lufta Ibitajalala randomne narthikab siste enyu kabajate lojiya opakona difte badinke bayate lojadiya desakona mide Sira pura jate Mahunda ngarati kabate Sintatu nanjanani Naftata singe Undara chalchise Ekusi abjate Bakka ati kabdu Kalo diya jiru biya kesa Jalalansi kabu Moja diya yom lakdi haagasa Yona jina njire Kutko diya edu lakdi raka Na kotu Yironji ya aji kuna kuta Faya to fai fayo Na kotu siya de Kalbi tiya vute Esa gara kabajamtoota dhaggeeffatoota keenya keessummaa qophii waamara raadiyoo oromiyaa irraa isin dhiyeessaa jirra keessummaan keenyadha weellisaa dargaggeessa lafaa dhufaa weellisaa Hizqiyaas Mazammirri kan isin dhiyeessaa jirru ammas egaa wanni inni hojjataa jiruu fi hojjachuuf karoorfates nu ibsee hin xumurre ammas itti fufa egaa Hizqiyaas deebinee jirra kaa akkuma duratti yaalle kaa sirba san jalqabarraa ceesisa waliin jetteeti nu ibsite achiin booda akkamitti fufte hojii artii muuziqaa kan qeente kiyya sadaffaa sirba walloo hojjadheera waama jaalalaati gara aadaas xiqqoo walloo qabdi garuu ammayyaa wal makaadha yaadaan gara walloo kam dhaquu dandeetta waa babbareedda walloo ummata bareeda oromoo walloo kan argitee seenaa isaa hubatteetima weelluun aadaa walloo baay'een hin jiru weellistoonni jiranis irra caalaan shawaa shaggooyyii waanuma aadaa irra deddeebi'anii hojjetanii
ani walloleen deemne maaliif nu jenne dhiitin waan namni hojjeta tokko irra deddeebi'e jechuun jaaladhu. Tole. Achiin hojjedhe jechuudha. Walaloo barreessuu, yeedaloo, muuziqaa qindeessuun eennu kaa si faana bu'e? Walaloo anis parsantiitti qollee ta'uu keessaa qaba. Yeedaloo anaatu hojjete. Parsantii meeqa? Parsantii 25 akkas ta'ullee keessaa qaba. 75 eennufaatu hojjete. Kiikii Abadhaadhaa fi gaazexeessaa Tolosaa Miidhagsaa isaaniitu irra caalaan haa barreesse. Akkas. Meeshaa inni si qindeesse? Abbuu jedhama. Abbuutu naa qindeesse. Egaa sirba sammee egaa guutuus hojjetamee si dhoo ba'uu baatu saampila isaa asii dhaggeeffatee kenna yoo affeerroo iskiyaas. Rakkoon qabu. Tolee dhaggeeffatoo keenya sirba ati biraan geenyeetiin kanaaf waliin deemu. Abdiin gala godhee guyyaa rabbiin aftuu gaaddisa odaa garaa dhufu jala waliin teenyee jaalala kee aannan akkana obaaftu hanga guyyaa gahoo hanga guyyaa gahoo. Onni koo haa hubsitu jaalallee naa qabee jaalallee jaalala shakkee hin talaa aara galfii dhabee mimala naa malee sandal magala. Abdiin gala godhee guyyaa rabbiin aftoo. Gaaddisa odaa garaado jala waliin teenyee jaalala kee aannan akka na obaaftu hanga guyyaa gahoo hanga guyyaa gahoo hundi koo haa hubsitu. Tolee qophii keessumaa waa maraa dhaggeeffataa jirtu keessummaan kennaadha weellisaa fi ogeessa teeknikaa Hisqiyaas Mazammir wajjin jira. Egaa ammas weellisaan kun dargaggeessa reef lafaa dhufaa jirudha. Haa ta'u malee hojiilee gurguddoo babbareedan hojjetaa jira. Akkasumas dandeettiin sagalee isaa fi fedhiin isaas guddaa waan ta'eef iddoo guddaa asii olii irra gahuu danda'a jenneeti yaanna. Hundi keenyaa weellisoota hojii uummata Oromoo hojjetan jajjabeessuun wanna nurraa eegamudha. Ammas turtii isaa waliin goone tumurree egaa deebinee jirra Hisqiyaas. Weelliiwwan adda addaa kan dhuunfaa keetii hojjette kaa gammaa soofne kan weellisoota biraa wajjin hojjette qabdaa? Weellistoota baay'eedhaaf kwaayirii galeera. Kwaayirii galeera jechuun maal jechuu laata? Jalaa fuudheera jechuudha. Sagalee jalaa fuuteerta jechuudha. Yeroo baay'ee kwaayirii galeera fiichar godheera jedhu afaan muuziqaa akka. Nasraafaa wajjin fiicharii galeera afaan. Muuziqaa sirba maal jedhu? Sirba Harargee sirba yeroo cidhaa sirbamu eellee fi dhiichisa keessaa qaba. Eellee seentamoo eellee ta shamarranii qofa? Eellee ta shamarraniiti. Dhiichisaa fi shaggooyyee irratti jala fuudhee. Ani eellee na rifadhe shamarran qofa sirba waan ta'eef dhiirri ka dubartii keessee ni laata dheeta. Dhiichisaa fi shaggooyyee irratti jala fuudhee. Ayyeeboo yaa'u ayyeeboo geessee ka'aa.
Shdawadu adante nya dawiti. Shdawadu sinante nya dawiti. Dawadu julinte nya dawiti. Dawadu adame ta dawiti. Ega nasra ni tole walalo yedelo isienu tojete nasra tojete tinjala kabedesi fidate nasra fujete enamun shigar garani sirani aniga wanu isienu jette fitin tigale wan nitida berenjirani midesite jeda namni sirba saccagas midesite adda mani mufrate ragalu ega kabjamto tarage fato kenya welisa fi ogesi teknika iskias Amerika ujile gurkuddo artimato romo egale kabataman jike senejira isa dagge fata jirra dumfan ka wjete male welisota jala kabejira welisota jala kabekesa takka welistu nasra yusufiti mesir basan iragata dagge fanne welidebina nufana tro kopi ke summa wamara radio romia rasindia aye boge seka adante nya dawuti Nantinya Dawuti Dawuti Adami Sa Dawuti Dawuti Kulintinya Dawuti Dawuti Sinantinya Dawuti Dawuti Adantinya Dawuti Awa Heber Hiskiaska yero baye welson leader gogota sirbota biyota ala kana karapi kana klipapi kanin kanini lelis ati kan adam matoromo kana irratti yefate kana irratti majit akakiyati kan dusuka wada kenya enyuma kenya afan kenya adan kenya enyuma kenya kan dusuka bu aruma kenya itinyada tianse sirbota ala sirbota mayale wonta rafu muqabna ani sirbota mayale nanu jedda kenya swaliti makne wanbereda ummataf leesudaf tumanjira kan dursu qabqaru aduma kenya ma amma malu jeta artakam kan tianu alba malba ke fitira kessa sirbota ada qaba kessa shawali qaba jimma qaba sirbota mayale tidabelin ujedera almost fitira sirbame qaka wuli gala qopesite sirbota qodalama qopesira mata duri albami keti maljet oromian jeda sirba laftu toko kan oromia farstu wonto oromia kesejeran kan farsu ona kasiti isani mugasa ditin yadiram sadi oromia te makatte bafte meje disita oromia tu sama albami keti umama ambadatu jannata la farra lakawin fitu umake ayya adato romia tol gafa matanfame ba kwa dagge faton nin chakasu ga maspe matanfame wan dufne fi tigaddisu indande ne ka dagge faton kenno ikatan jenne yana welisa kasmasi ogesa teknika iskas mazamir kambra udu afferi amma dagge fatota jette yaddu toko feru dande terbota ma julle amma la faka jiran jirani kan okuma kiya ogu ma industry muzika kan kisaka kan gala jiran julle jirani isan kisa julle jemu jirani terba weli sa dababa suna fetani meje sagale nu yada chiste ti gaddisa sabon titin tala salale hin salale kisa
zalanne ke na kabe na bolchi sa nahi si sa sirva bara jula uchanis sagrin sa vai net sala tole ka surba welisa dababa brebitte mitara sala tajetutan afero lidebna kabajamto tarake fatu kenya ke suma kopi wa marare ke fata jirtani ke suma ke na daweli safi o gese teknika darga ge salafa dufa iskas mazamir ujile gurgudo etu ojjate jira albami gutu so jjate ka sini de sufta jira gutu sa gafa baika inda ge fatu ega welisa iskas mana batirta embani gae lengodanne tolega yero baye ka dargagota ujile ummata balla ko jetan kesumanu kan arti muzika o jetani fi woni jetto jiraat yaada ke ipsitetin kopi kanatu mur damsana nikab niti am welstone am lafa ka ajiru arsa baye ka falliti kan milu kan bafmu afan kenya gudisudaf arti ummata kenya kan gudisudaf ummane kenya s wai sawjena kanaf nude garu qaba jede yada namoni ani galati fachor bor baye da guma kan kisatti namoni bayen kan gargaran jiran namota recala baye ne gargaran kessa antana tafarra abriya ke yena wala yele sin le garatu ma summa jalechu nufa bo harsiti midian kenyele bayen de gerera labanira rift television romia kambiros jirani rikicha taani ummata fi nuti walin fidaniru galatoma yechun barbara toleka welisa fi ogesa teknika iskas mazamir kesuma kopi wa marra do romia tate yadanu kenitef makada gefatota radio romia gototin ulfadu jabadu garfuldurat lesinja ay galatoma sinis kesuma jalechu city tolega kabajamto ta dagge fato kenya kopi ke summa wa mara dagge fata tuftani ke summa kenna dasi welisa fi ogesa teknika iskias mazamri ture ya daballa nu kenira wa batan jeneti yana kanafu nufana tuftani wa dagge fatani fi singalaton fanna kopi se kadne se jibre kasiroti gulaltun kopi kana burtukan bakalati ulfada nagati summa jalechu city
abdiin kana godhe guyyaa rabbiin afto gaaddisa odaa garaado jala oliin teenye jaalala kee aanan akkan obaaftu hanga guyyaa hanga hoo hanga guyyaa hanga hoo hundiin koo haa obsitu. Jalal ke hamangara na meraza, o zai kule zozma.